Colgate nama guddaa akkanaa, aalima guddaa akkanaa, sheeka guddaa akkanaa dhiyeessitanii namni keenya waan guddaa irraa baratu akka irraa baratu godhuun keessan, Rabbillee isin haa galatoonfatu, Rabbi isin irraa haa jaalatu. Ammallee isin gartanii daliila kheyriidha, karaa gartanii kheyriidha. Hadha waan gartanii namoonni isaan gaafatanii fatwaa nama dhibe namaa baasan kana keessa sheerii qabda jecha Rabbi sii kenna sheerii. Maaliif karaa kana garanatti affeertee karaa kanatti namoonni dhufanii akka hordofan gootee, isaan dhufanii namoota akkana karaa kana akka barsiisan godhuudhaan Rabbi gartanii toltuu san keessa sheerii Rabbi sii qooda, Rabbi sirraa haa jaalatu. Sadarkaa kee Rabbi haa fuudhu, waan agarte mara Rabbi si haa ga'u. Goodda namni ilaalee bahuu dadhabe kulli Rabbi si haa baasu. Waan ilmi namaa hawwee irra gahuu dadhabe kulli Rabbi si haa badhaasu. Sadarkaa kee Rabbi haa fuudhu. Khayrii duniyaa akhiraa Rabbi si haa kennu. Akkuma bifa kee zaata kee bareechisee si jedhe Rabbiin gartanii akkuma nabiyyana Yuusuf abboo dalagaa keellee wama mara kan kee Rabbi haa tolchu. Nama gartanii shabaaba jannata Rabbi si haa taasisu hin jedha. Sadarkaan kee Rabbi haa fuudhu. Khayrii duniyaa akhiraa Rabbi si haa kennu. Sharrii hamtuu waan ta'e mara Rabbi sirraa haa deebisu. Waan khayrii ta'e Rabbi si haa simatu. Obboleessa keenya artistii nama gartanii khayrii dheebotu, nama khayrii jaalatu, nama aalima jaalatu, nama zikrii Rabbii jaalatu. Amma baay'ee karama deemtee nuuf fagaattee dhiyoo jirtaa, dhiyoodhaan gartanii guutuma miilaatiin akka gara khayrii qofatti galtu, akka gartanii waan fakkeenya guddaa diin keessan namaa ta'a akka hojjettu Rabbi karaa khayrii Rabbi si haa laaffisu, sadarkaa kee Rabbi ol haa fuudhu. Artistii Jomore, haajaa tantee Rabbi si haa ga'u, muraada kee Rabbi si haa guutu, amrii nama jabaatte kulli, waan nama jabaatee nama dhibe kulli Rabbi si haa laaffisu, waan khayrii ta'e kulli Rabbi si haa laaffisu, waan sharrii ta'e kulli Rabbi sirraa haa deebisu. Ilmi namaa wama takka waan isaa malu hin beeku, natu isaa beeka jedha Rabbiin. Rabbiin gartanii waa hunda sii beeku, waan khayrii ta'e Rabbi si haa filu, waan sharrii ta'e Rabbi sirraa haa deebisu, waan ajamte mara Rabbi isinii haa ga'u. Warroota as jala teettanii galgala irraa fatwaa kana dhaggeeffataa turtan, hajaa teessan Rabbi isinii haa ga'u. Duratti barreeffama wayii argaa turre, obboleettiin teen abbaa kiyyatu na jalaa dhukkubsata, akka Rabbi naa fayyisu mee du'aa naa godhaa jettee as jala barreeffattee turte. Abboo bismillah, Rabbi sii gaafannee abbaa kee Rabbi si haa fayyisu. Rabbiin nabiyyana Ayyuubiin fayyise Rabbi si haa fayyisu. Nabiyyana Ayyuub waggaa hedduu dhibamee "Annii massaniya durru wa anta arhamur raahimiina" jedhe. Yaa Rabbii kiyya, ana dararaan na dhaqqabe, rahmata keetiin na dhaqqabi jedhe. Waggaa meeqa turee rahmata Rabbi irraa abdiin kutan. Na dhaqqabi rahmata keetiin jennaan "Fastajabnaa lahu" jedhe. Isaa awwaanne, isa dhaqqabne Rabbi rahmatan jedhe. Rabbii nabiyyana Ayyuubi rahmata ofiitiin dhaqqabee fayyise. Bismillah, obboleettii teenna abbaa isii Rabbi haa fayyisu. Abbaa kee Rabbi si fayyisuun Rabbi si haa gammachiisu. Abbaa kee si fayyisuun Rabbi si haa gammachiisu. Dhibamaa Islaamaa kullii Rabbi nu haa fayyisu. Rakkataa Rabbi rakkoo nu haa baasu. Hidhamaa Rabbi hidhaa Rabbi nu haa baasu. Beelahaa Islaamaa Rabbi nu haa nyaachisu. Dhabaa ilma dhabee rakkatee jiru, ilmaa intala dhabee Rabbi nu haa kennu. Waan hajamtan mara nu kullii gartanii waan hajamtan mara Rabbi isinii haa ga'u. Khayrii duniyaa akiraa Rabbi isinii haa kennu. Sharrii Rabbi isinirraa haa deebisu. Waan hajamtan kullii Rabbi isinii haa ga'u. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن شاء الله تعالى تنام بودا بول وربي فإن إن شاء الله ربي وجن محاضرة سكنتا قبابتو ولد ديبنا اسم مرتي ملكايا ور ملكين وطاع سنين جنة. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ayyee, sheeka keenya Rabbi isin irraa jaalatu, ulfaadhaa, Rabbi isin haa tiisu. Jaamu, ati hoomee irra nuu buuftamee waan Rabbi sii kenne sani mee isheen illee si dhagaaniituma halkan illee mee du'aa isii haa godhani, yoo leeylii dhaabatanis yoo salaatan mara du'aa isii haa godhani. Ani isii irruma isinii buusa, isiin rakkoon qabdu. Waan hundi banii Aadam yaadu hundaa, karaa keeyritii waan yaadu hundaa Rabbiin maqaa isaa kanaan isinii haa guutu jedha. Ani silaa kiyya tuni ba'uun hin maltu. Haa ta'u, isaanarra kaa'ee beeka, waan an dalagu miti. Wanni durriyyummaa filadheef sheeka fakkaadhee maqaa Rabbiillee balleessu jedheeti qalbii dadhabnaani. Sheeka fakkaadhee, nama Rabbii fakkaadhee waan hin taane hin dalagu. Durriyyummama fakkaa durriyyummama tiyyaan deemetiniin maqama kiyya tokkocha balleessuu wayya malee, ufumaa baduu wayya malee islaamummaan tuquudha. Ufi immoo kaaliqa samaawaatiin danda'a arraba kiyyarra kaa'e. Ingidii isin waan jedhamte du'aa'ii achi boodaa isintu jedha, ta'ani 99 Rabbi natti kenne isinii jedha. Taani immoo xumura isaa maqaa isaatiin isaan itti guuttatanii, sheekonni ittiin haa guuttatanii. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو، يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر. يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا كافد يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا كبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بائس يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محسي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا فرد يا زمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا وحلي يا متعال يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا دار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور ليس بمثلك شيء إنك أنت السميع العليم ليس بمثلك شيء إنك أنت السميع العليم ليس بمثلك شيء إنك أنت السميع العليم. Sheekota waan maqaan isaa 99 qabduun isinitti fufa boodar. Amiin. ما شاء الله جزاكم الله خيرا ما شاء الله دعاء Rabbi gartanii na kadhaa jedhee, rasuulillee kadhaa jedhee, بأسمائه الحسنى, maqaa rabbii gaarii kanaan jedhee, maqaa rabbii gaarii kana nuu lakkoftee, ما شاء الله. Rabbi sadarkaa kee walaa fuudhu. Namni gartanii asmaa rabbii, maqaa rabbii haffazee, isii tana rabbiin kadhatu, isii tana beeke, jannata seenaa jechuu hadiisatu jira. Kanaaf إن شاء الله rabbi sinaa milkeessu. Waan gaariitu gartanii waa hunda caaluu qoma keessan jira. Ammallee gartanii waan hajamtan kulli rabbi isinii haa gahu. Waan gaarii qomaa qabdanii akkasuma rabbi isinaa tissu. Waan hajamtaman rabbi isinii haa gahu. Milkaayaa nama milkii ta'aa, galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jenna. Ayyee, sheeka keenya, rabbi isinirraa jaalatu hunda keessanuu. Kan rakkate hundaa rabbiin kanumaan furmaata isa haa godhu. Amiin. Tu asirratti deeffattellee rabbuun tanumaan irraa haa kaasu. Waan Amiin. barbaadu hundaa rabbiin maqama isaa 99 nabiin rabbii jedhan saniin yaada muraada hundaatu warra jala jiru guutuu rabbiin isaa haa guutu jedha. اللهم إنا نسألك وإنا نشهد إنك أنت لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا ما لا يحتاج إلى بيان والتفسير، حاجتنا كثيرة وأنت عالم بها وأنت كبير. اللهم إنك أنت علام الغيوب. يا رب يا الله، haajaa hundaatu situ beeka, nun beeynu. Tatartillee ta dhuftullee, waan uf duratti itti hajamnu si beeka. Waan achi dabarsine dhiisi, waan uf dura dhuftu, waan itti hajamnu guutuu si nurraa beeka. Yaada maraada hundaatu ta keerii taate hundaa yaa rabbi ati gootii fi sheeka kennallee rabbi umrii nuu haa dheeressu. Shee Usmaanii kennallee rabbiin nabiyyanaa Yuusufi ma amma nabiyyana nabiyyummaa nu kaasa, shee Yuusufi ma amma safi rabbi nu haa taasisu. Shee Hussein umrii nu haa dheeressu. Olumaa rabbi nu haa gabbisu. Umrii olumaa hundaa rabbi nu haa dheeressu jedha. بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Yusuf, سلام على المرسلين. Yusuf, obboleessa kiyya tokkotu hidhaa jira. Du'aayi naa kadhaa fi irraa dadhabanii abboo dhiiga itti bareeda si'a warra keenya kana.